Brrr, boom, boom, boom. Hey, ashama harka fuudhan ready magaan you are ready mankush isin jedha. Har'a jecha akkuma beekamu qara harba reaction isin isa har'a moo wanna bareedaa fi wanta das nama jedhuuf jechaadha, wanna wal jabeessuu qabnu isin fidee dhufee jira jechaadha. Wanni ani har'a isin fidee dhufee jechaadha, akkuma beekamu qara sirbootaan yaa'u xiqqoo hin taphannaa, isin wajjin xiqqoo taphattanii har'a dammoo jechaadha waan biraa isin fidee dhufee jira. Wanni ani fidee dhufee jiru kun jechaadha dammoo jechaadha, wanni nu marti kenna godhuu dandeenyu, lamummaa kenna, wanna oromummaa kenna tokko bahachuu dandeenyu, oota nam tokko aartii Oromoo ol kaasuu deemnu, guddisuu, wal guddisuu ta'edhamu san jechaadha, wal support goonu wanna jedhamu san jechaadha, isa isinii fidee dhufeera. Har'a akkuma beekamu jecha wanni ani isinii fidee dhufe xiqqoo jecha yoo oduu isinitti baay'isellee jechaadha, na dhaggeeffadhaa. Isin achi kara waan fidee isinii dhufe sanitti hin deemtu waan isin jedheef awwaala asin isinii ibseetanii kara waan sanii isinii deemsuu barbaadetaniini. Kanaafuu jecha wanni har'a isinii fidee dhufe fiilmii haaraa bayaaruuf biyya Jarmanii keessatti ijoolleen Oromoo ta Jarmanii keessa hojjettee jechaadha, fiilmii ajaa'ibaa, fiilmii Oromoo, fiilmii Oromiffaa jechaadha. Kanaafuu jechaadha fiilmiin kun wantoota baay'eedhaan adda isa godha. Wanni adda isa godhuun tokkoffaa jechaadha, fiilmiin Amaariffaa, Oromiffaa fi Ingiliffa of keessaa qaba. Ingiliffaan jalatti illee wanni ta'ee jira. Jalatti hiikamee jira. Afaan Oromoo Ingiliffaan keessaa hiikamee jira. Doochiin karaa afaan Oromoo hiikamee jira. Wantoota baay'ee of keessaa qaba. Akkasuma aktivistoota waa'ee qabsoo, waa'ee poolitikaa haasaa kan akka Sa'aad irra jiranii kanarraan shaggaa baadiyyaa isiniin beektan jedhee yaada, namcaa walaloodhaan akka beekamu na kan namoota garagaraa irra jira. Akkasuma Mahamud abbaan fiilmii barreessellee irra jira. Daarektarri fiilmichaallee isumatti hojjetee isumatti irra jira. Kanaafuu fiilmiin kun jechaadha wanta baay'ee, wantoota karaa akkamitti akka biyya bahanii achi as gahanii asitti immoo wantoota nama mudatu of keessaa qaba. Fiilmii kana jechaadha nu marti kennayyuu wanti booteen inni ta'e Awurooppaa guutuu fi Ameerikaa keessatti illee hin eebbifamaa isin jedhee yaada. Kanaafuu jechaadha akka isin marti keessanuu irraa nafne, fiilmiin kun kan eebbifamu Nuurambargitti ni eebbifamaa, Mushinitti ni eebbifamaa, Firaankfartti ni eebbifamaa. Oota warra Firaankfart karaa Firaankfartitti akkasumatti jechaadha Ingiliiz, Noorwee, Swiidin bakka maratti Awurooppaa guutuu keessa waan eebbifamuuf asumaan isin ibsuu barbaada. Kanaafuu har'a wanni isin fidee dhufe jechaadha maastawaqaa yookaan beeksisa fiilmichaa isin fiduu fi daqiiqaa sadan takka waliin ilaalla isin jechuu barbaadeetiin jechaadha. Kanirraan kaafee jechaadha. Fiilmii kana akkuma isin jedhe wanta baay'eetu adda isa godha. Wanna baay'ee akkaataa kaameraa waraabbii isaatiin jechaadha. Wanta hundi caalaa jechaadha wanni baay'een isaa adda nama jedha. Kanaafuu jechaadha wallaahi baay'ee isin dheeraa jechaadha, jara hojjetanii wanni baay'een itti kafalameera, malaqni baay'een itti baheera. Kanarra waggaa karaa waggaa 4ti namni waa'ee fiilmii kanaa beektan jechaadha hin beektan yaadatan jedhee yaada. Oota akka ijoolleen tun akka Jarmanii seentee waan kana jammartee wanni karaa baay'ee kana keessa tartee hin dhufte nu marti kennayyuu waliin haa eeynu jechaadha. Fiilmiin kun kan irratti isinii dhiifamu jechaadha. Isinitti himaa deemtanii subscribe gootanii jala seentanii akka isinii dhufee ilaaltan gootanii jechaadha. Kan irra jiru ammallee jechaadha. Fiilmiin kan irra jiru godaan riisiin fiilmichaa godaannisa godaansaadha. Mickwood Film Production jalatti kan gadhiifamu fiilmiin kun jechaadha. Ani linkii koomentii jalaan isinii kaayee achi keessa xixaniitiin subscribe godhuudhaan Mickwood Film Production Oromooti. Achi keessa seentaniitiin subscribe gootanii fiilmii sana achirra argachuu hin dandeettan isin jedha. Kanaafuu amma kara fiilmii haa deemnu isin jedha. Kara fiilmii haa deemnu. Blitz hat abgenommen nach Abschiebehaft. Was? Weißt du, was mich nervt zurzeit? Wenn du durch Eichstätt durchläufst. Ich habe jetzt nichts gegen Ausländer, aber du siehst einfach nur noch Flüchtlinge. Abdi ist gestern im Gefängnis gekommen. Der Abdi? Was? Was ins Gefängnis? Badada mana. Manu Badada. Also das sind wirklich nette Leute. Also wenn du mal mehr mit denen machen würdest. Ja, weißt, führen sich irgendwie auf. Also voll der Mist, wirklich. Weißt du, wenn wir das bei denen machen würden, dann würden wir da vielleicht sogar eingesperrt werden. Die halten sich einfach nicht an die Regeln und machen nur Scheiße. Guddaan barka jedhu warroota gugurdaa sigalee warroota itti gaafatamummaa qaban. Wegen Hitler ein Monster war, muss man nicht denken, dass die alle Deutsche schlecht sind. Kitaabuma kanarra du'uu deeman ni baranna jiraatu. Barumsi tamisa. Und komm bloß nicht wieder! Weißt du was, Arschloch? Verpiss dich! Rakkoo meeqa keessa baanee dhufnee asitti illee. Ich würde mich diese Woche mal ins Flüchtlingsheim schauen. Ja, dass es unter den Flüchtlingen auch ein paar gibt, die vielleicht nicht ganz so okay sind, aber deswegen sind sie jetzt keine schlechten Menschen oder die haben hier auch ein Recht zu leben. Da ist aber der Unterschied, dass die deutschen Jugendlichen von hier kommen und die Geflüchteten irgendwo von woanders her marschieren. Namni kamiyyuu rakkina malee biyya isaa fi haadha isaa dhiisee ima biraa jiruu baqattummaa kana filanne. 22 ዓመት ሙሉ ያልጠየቁትን ጥያቄ በአሁኑ ሰዓት እየጠየቁ ነው። Ich liebe Deutschland. Freiheit. Gut. Egaa Jarmaniin deemi amma dandeessu. የምታወራው ገባህ? ኢህአዴግ የኛ ህልውና ነው። ኢህአዴግ ሲኖር ነው እኛ መኖር። Kana murtii kennuuf maatiin hin qabdu. Asitti nu agarraan nu ajjeesanii darbanii warra bisatti nu kennan. Everything will be better. Just believe in it. ጓድ አንተ በዚህ አንተ በዚህ ቀጥል። Lubbuudhaan osoo jirru kalee nu keessaa baasatanii gurguruudha kana ture. Waan tokko argachuu yoo barbaadde abdii muruu osoo hin taane irra deddeebisee gaafachuu akkasuma obsa guddaan eeguun akka bu'aa qabu. Was? ቆም። ምን አባ ወደ እጅ እንደገባ ማን እንደላከ ብቻ ነው የምፈልገው። Was ist jetzt das Problem? Was willst? Fiilmiin kun akkuma beekamu jechaadha wantoota baay'ee irraa argatanii jirtanii wanni bartuu argate isin jedhe immoo abdiin qaba isin jedhe yaada jechaadha. Kanaafiyyuu numarti kanaayyuu support walaa goonu wal waan yoo hadiisnu wantoota akkana akkanaa share goonee fiilmii viidiyoo kana jechaadha addunyaa wal naa goonu kiyya kanallee subscribe godha kaanillee deema subscribe godha ijoollee Oromoo guutuu subscribe godha amma achillee ijoolleen Oromoo Jarmanii keessa jirtuu fi bootee adda addaa jirtu jechaadha. Aartii Oromoo ol kaasuudhaan baay'ee amma deddeemteerti. Ani akkana fakkaatu ijoollee baay'eedha amma Jarmanii keessattuu jechaadha warri fiilmii hojjetaa short fiilmii kam akka nu hojjennu kana jechaadha. Kanaafuu iyyuu ka jaraallee fidee isinii dhufa akkamii akka jara argachuu dandeettan jechaadha. Akkanumatti bakka namni subscribe nama subscribe xiqqoo alhamdulillah deemee jira. 10,000 illee 15,000 illee 20,000 illee hin deemna. Kanaa olillee qabu jechaadha. Isoo akka kenna kan support gootanii wal guddisne jechaadha. Eessa hin geenna sila. Jarattiin akkana wal guddisti. Nu hoo maaliif wal hin guddisne? Ammallee waan isinitti himachaa ooyite eebbaa kana viidiyoo kana seera laala ooyite eebbaa namni takka karaa naaf yoo danda'ame birrii 20 yookaan birrii 25 isinii galee yaraa jechaadha. Shaayii dhugdanii fixuu dandeettan birrii sana. Gin jara ittiin jajjabeessitanii naannoo jechaadha kara waan biraatti ol kaasuu ni dandeettanii mooraalii gootanii fi kanaafuu jechaadha wal haa jabeessinu. Maamudii kiyya baay'ee galatoomii baay'ee nu boonsteerta siin boonnaa wallahi baay'ee na dheera. Kanaafuu jecha anillee aga ji'a 5 ji'a 6 keessatti jechaadha fiilmii guddaa waan qabdee isinii dhufuuf jechaadha yoo kana laaltan anillee mooraalii kiyyaan fiilmii kaanillee eebbisuu deema isin jechuu barbaada. Asuma isinitti barbaadeetiniini. So kanaafuu oota Firankfartiin namni iddoo Firankfart keessa jirtan marti keessanii yoo jechaadha akka dhuftanii wal ilaallu. Nuurambarg kara Nuurambarg immoo ishin Ingiliis Noorwee marti keessanuu jechaadha achumaanuu jechaadha waan akka yookaan waatu jira. Saniifuyyuu akka nurraa hin hafne viidiyoo kanallee daawwattanii jirtanii akka isinitti tolee abdii qabaa wanni irraa koomentii kennitan yoo jiraatu koomentii kennaa jala kiyyatti jechaadha. Akkuma isin jedhe liinkii jala isiniin kaayaa liinkii san deemtaniitiin jechaadha tuquudhaan subscribe gootanii achumaan jechaadha viidiyoo sun qanii dhiifame deebi'eellee qanii viidiyoo sun gadhiifame jechaadha akka nama sababa jedheetiin jechaadha akka deemtanii ilaaltan isinitti hin himaa isin barbaadeetiin hin eebbifamu already akka marratti waan eebbifamu jechaadha iddoo barbaade haa eebbifamu iddoo san keessa namni jirtan akka deemtanii daawwattanii fi kaastanii jechaadha mooraalii godhaa fi mooraalii walaa akka kaasu bilis walaa akka kaasu waliin waan isiniitiin jechaadha asumaan wanni hin dabarfachuu isin barbaadeetiin saniifuu jechaadha fiilmiin kun waan baay'ee irraa barattan jedhee abdiin qaba waan baay'ee irraa barattan jedhee wanna Awurooppaa keessa jiru guutuu irraa barattan jedhee abdii qaba. Saniifuyyuu yoo jara laaltan ka ammaa achillee dhufu akkasuma laaltanii akkasumatti aartiin Oromoo baay'ee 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 gadi jira yookiin akkana ol kaasanii ol kaasanii ol kaasanii deemnee caalaa ammallee ol ka'a ammaa achi ol ka'a. Anaa qabsaa yaadnu qofaa qabsoon itti fufaas nama jecha chaadha. Galatoomaa waan na daawwattaniif akkasuma ana Riidii Maaggaan yookaan Riidii Maankuush subscribe Riidii Maankuush jedhullee viidiyoo kana share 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 godhaa bakka maraanuu waliin gahaa walaa jabeessinu galatoomaa ulfaadhaa isin jaalladhaa. Bo!